Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah. As-salatu was-salamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'd. Qajeelfama gabaabaa yookaan ammoo barnoota gabaabaa tokko ibsa isinii godhuu barbaada. Kitaaba Alqaacidatu Nuuraaniyyaa. Alqaacidatu Nuuraaniyyaa jechuun qulfii Quraanaati. Bantuu qubee hurufa Arabiidha, akkaataa itti dubbisanidha. Namni Alqaacidatu Nuuraaniyyaa kana yoo sirriitti qaamaa fi qalbiidhaan itti maxxanee shamaddadee sammuu keessa seef godhate, nama qo'achiisuu irratti xiyyeeffate, Quraanni wanni isa dhibuuf takka illee hin jiru. Kanumaaf qajeelfama gabaabaa tokko irraa isinii kanna. Bismillaahi Irrahmaani Irrahiim. Jalqabaa eegalli maqaa Rabbii gaarii ta'eetiini. Addarsul awwal, xuruuful hijaa'il mufrada. Laal. Addarsul awwal, xuruuful hijaa'il mufrada. Haya, hiikkaa isaattis walumaan barree deema. Hiikkaa isaa isin gaafadha gaafa irraa xumuraa. Barnoota tokkoffaadha, qubeelee afaan Arabii tan takka takkaa jetta. Hayyee. Barnoota tokkoffaadha. Addarsul awwal jechuun barnoota tokkoffaadha. Huruuful hijaa'il mufrada jechuun qubeelee afaan Arabii tan takka takkaa jettan. Alif jettan. Amma asitti alifiin kana haa dubbifamu isa kami? Isa gubbaa kana laalaa. Isaan qalamatti godhu jiru kana. Alifii waa meeqa irraa ijaarame? Waa sadii irraa ijaarame. Alifii fi laamii fi faa. Alif. Alif jettan. Alif. Alif jennee hin dheereessinu, achi jidduu laamii fi faa jidduu maddii yani yaa galchinee qubee maddiidha. Qubee maddiidha sadii mire, qubee maddii sadiin sanirraa yaa achi galchinee aliif jenneen qaraan. Alif jenne gabaabsinee. Alif. Alif ha baa harakateenidha. Baa qadrii harakaa lamaa jechuudha. Taa ha dubbifamu kami? Isa gubbaa kana. Qubeen kuni haa ati dubbisu jirtu kana, isa kana. Baa gotus isma kana. Akkaataan inni itti jaamu akkaataa qalama diimaan gubbaa irratti barraa'e kanaa isin hin jedhe. Qalbifadhaa, sirriitti hedda baafadhaa. Taa qabxii sadii kanaas kunoo. Inni kana ha dubbifamu ammoo isa kana. Akkaataan inni itti jaamu akka kanaa jedhe. Jiim. Waa meeqarraa ijaarame jenne? Kanneen waa lama. Baa fi alif maddiidha. Taa fi alif maddiidha. Taa fi alif maddii yookaan alif sukuunaati jechuudha. Jiim oggattes jiimii fi ya'ii fi miimirraa ijaarame. Waa sadiirraa ijaarame jechuudha. Haa qubee lama. Haa haa fi alif. Haa jettan qubee lamarraa ijaarame. Haa fi alif. Daal daal jettan qubee sadiirraa ijaarame. Daalii fi alifii fi hi laam. Daal jettan. Daaliin waa meeqarraa ijaarame? Waa sadii. Daalii fi alifii fi laam. Daal. Akkaataan inni itti ijaamu akka qalama diimaadhaan jala sararame kana jechuudha. Roo roo harakateenidha. Waa meeqarraa ijaarame? Waa lama. Raa fi alif jechuudha. Zeey jechaa turre nuti. Zeey miti. Zaa jettanii. Zaa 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 fi alif wanni inni irraa ijaarame. Zaa siin irraa dubbifamu. Kan inni itti dubbifamu isa kana. Siin hubatanis qubee sadii irraa ijaarame. Siinii fi ya'ii fi nuun. Siin shiin harraa ijaarame qubee sadii. Shiinii fi ya'ii fi nuun. Soode sooxa hin jettan. Sood. Jettan amma. Saade jettan ni qalqaltan. Bikka kanatti maaltu jira? Saadii fi alifii fi daal. Daaliin qubee maalii keessatti lakkaawama ni beektan kaase. Qubee qalqalaa keessatti lakkaawama. Qalqalaa soode de de qalqalaa jechuun waa qot gootee mul'isu jechuudha. Sagalee isaa mul'isu qaw gootee qaw akka nama sibiila qalaw godhu. Doode qubee sadiirraa ijaarame. Doodii fi alifii fi daal. Akkasi. Hayyee. Xoo xaa waa meeqarraa ijaarame? Waa lama. Xaa fi alif sukuunaa yookaan alif maddiidhaati jechuudha. Dhoo dhoo waa meeqarraa ijaarame? Waa lamarraa ijaarame. Dhoo fi alif sukuunaa. Ayin jettan. Ayinii waa meeqarraa ijaarame? Waa sadii. Ayinii fi ya'ii fi nuun. Ayin ayin liqii akka isin irratti hin taane ayinii kan qacoollatti itti yaadanii naa bilcheessanii isin dhaammata. Ayin ayin qacoolla gabbuusan. Ayin walakkaa lagatti. Ayin Ghayn waa meeqarraa ijaarame? Waa sadii. Ghayn fi ya'i fi nuun. Faa waa meeqarraa ijaarame? Waa lama. Faa fi alif. Qaaf qaafii waa meeqarraa ijaarame? Waa sadii. Qaafii fi alif maddii yookaan alif sukuunaa faa. Qaaf hoggattan afaan fiinxoolii qabate jechuudha. Haya. Kaaf kaafiin waa meeqarraa ijaarame? Waa sadii. Kaafii fi alifii fi taa. Kaaf ha dubbifamu ha mul'atu ha daayiraan ka jalaa kana ha dubbifamu isa gubbaa qalbiifadhaa. Laam laamii waa meeqarraa ijaarame? Waa sadii. Laamii fi alif alif soqonaa jechuu alif maddiidha. Akkasuma miim laam miim miimii waa sadiirraa ijaarame. Miimii fi ya'ii fi miim. Nuun nuunis waa sadiirraa ijaarame. Nuunii fi waawii fi nuun. Waaw woow hin jettan. Woow osoo hin taane waaw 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 haa jettan. Haa haa waa meeqarraa ijaarame? Waa lamarraa ijaarame. Haa fi alif. Haa hamza hamza jettan. Amza hin jettan. Hamza haa fi miimii fi zaa akkasuma taa. Taan kuni maalitti jijjiirame? Hamza hoggatte hamza hoggatte haala sukuunaatitti jijjiiramaa jechuudha. Hamzatul wasl yoo ni fette ka dabarsuu deemte hamzatu taan sana ni dubbifama. Yoo ka dhaabbatu taate immoo hamza hamza taan sana haa sukuunaatti jijjiirama jechuudha. Haa marbuuxaa ka baana sana. Hayyee yaa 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 waa meeqarraa ijaarame? Waa lama yaa fi alif. Kana fakkaata. Akkaataa makaarija isaa irratti warri wal dhiyaa walitti dhiyaatu ni jira. Fakkeenyaaf baa fi miim akkasuma waaw taa jarri hagi kuni bakka takkatti walitti dhiyaata. Beeysa keessatti hidhii jidduu irraa ba'a. Hidhii lamaan jidduu irraa bahan kana akkaataa beeysa isaanii ni beektan. Taaleen akkasuma inni fi daalii fi xoo bakka takka. Taaleen akkasuma inni fi daalii fi dhoo bakka takka. Garuu dhoon hurufa isti'laa'a hurufawwan furdatan keessatti lakkaawama. Hurufawwan isti'laa'a torba. Hussa dagxin qidh hussa haa takka. Saad lama. Daad sadii. Ghiin afur. Dhaa shan. Qaaf jaha. Eenyu hafe ka biraa? Hussa dagxin daad qidh jara haga kana jechuun. Akkasi rabbi isinii haa laaffisu. Kana sirritti qabadha shamaddadaa. Akkaataa itti ja'amu sirritti baasaa. Ja'a inshaallah. Qajeelfama gabaabaa kanarraa waa hedduu hubattan jee yaada. Darsitti aantu inshaallah borumtii irraa baafan sirritti. Jabaadhaa.